haadha walirratti rasaa isaan fixan jechuudha. Namni waa'ee sanarraa gabbee haasee ni jira hin jiru. Ajjeesanii reefka gizee shorreessanoo namni haasee ni jira hin jiru. Kun hundinuu sirkaa keessatti hojjetamaa jira. Kun hundinuu uummata keenya sirkaa sanarratti waan hojjetamaa jiruun isinitti himaa jira. Laankii jiba isinitti himaa jiru. Neetoorkii irraa dhaamsanii akka uummata Wallaggaa tuman sanitti neetoorkii irraa dhaamsanii akka isaan sagalee biyya biratti hin dhageessineef akka isaan oollanuu dirmadha akka hin jenneef neetoorkiin irraa dhaabbatee qaxaqaxamaa jiran uummata kiyya. Baga ajjeesan tajaajila kunoo rabbii addunyaa akhiratti si haa balleessu inshaallah. Akka du'a namatti gammaddeetti rabbiin maal jee si haa baarame. Deemaa guys, share godhaa viidiyoo. Deemaa sagaleen uummata kanaa dhagaamu. Dirqama sagaleen uummata kanaa dhagaamu qabu. Wallaahi laazim. Haalli isaan keessa jiran akkan aan dubbadhu miti. Okay? Akkan aan himu miti. Mana tokko keessaa nama jaadhumuu jechuun akkan aan dubbadhuuf akkan aan himu miti. Waan akka malee garaa nama nyaatudha. Arra du'a ganda tokkoo yoo ustan rakkoo ganda tokkoo yoo ustan hunda keenya bira rakkoon dhufuuf ta'a. Qeexiyyaan naga qaba manaxiyyaan naga qaba jettee yoo kateessute oromoon tokko arra uummata sirkaa baddii yoo hin dhaabbatiin rakkoon uummata sirka irratti dhufe hunda keessan bira dhufuuf ta'a jechuudha. Osoo balaan hin dhufin maganfata jee oromoon. Ustaniin taa'ina harargee keessaa gizee haatitee beeloyte walloo keessaa dhukkubsatuu qabda. Sirkaa keessaa gizee haatitantee ajjeefamte Wallaggaa keessaa hadooduu qabda. Akkas oromummaa jechuun waliif madaa'uu qabna. Isaanarra rakkoo guddaa keessa jiran mana tokko isaa namni jaadhume gadda guddaa keessa jiran. Siniimeet hin jira. Neetoorkiin illee akka ganda san hin jirre. Istiil waan nyaata waan dhugan waan akka hin jiru jechuudha. Lafa sanarraa baqatanii deemaa jiran. Anas biratti suuraa isin garsiisuu danda'a. Anus enaasa waan qabatan amata meeqa guutuu waan dhugaa fi waan dhugaa qofa irratti hin hojjadhaan. Waan hijiba irratti hojjadhee isin beeku rabbiin illee hijiba naas hojjisiin inshaallah. Haqaan hin deemaani. Kun olaala. Kun amma uummata keenya kan sirkaati. Rasaasa waadamaa jiran mana isaanii gadhiisanii deemaa jiran akka arkitanii toonolaan. Isiniin mul'ataa jiraami lafa isaanii oromoon lafa isa irraa baqate jechuun waan akka malee nama gaddisiisudha. Sababa namni tokko mana tokko keessa jahaa fi shan dhumuu jiruuti lafa san gadhiisanii baqataa jiran. Kana jechuun immoo waan namni tokko dubbatee waan namni tokko usuu mitii jechuu barbaadeeti. Waan kaane akka oromootti waan kaane akka oromummaatti lafaa ka'uu qabna. Gamtaan dhaabbatuu qabna uummata kana bira. Hundi keessanuu sagalee ta'a. Hundi keessanuu ararraa eegala. Guyyaa takkaa gargaarsa guddaatu gaggeeffama. Gargaarsa gaggeeffamu duratti rakkoon uummata kanaa annaa'us ta'uu qaba. Rakkoon uummata kanaa dubbatamuu qaba. Akkuma lafaa kaanee gargaarsa jennee yoo mana bananne irra hedduun maaltu jee kasi gaafatu jira. Oromoon kutaa hundinuu rakkoo uummata sirkaa kana dhaga'uu qabanii sinigalee. Oromoon kutaa kudha takka rakkoo uummanni kun keessa jiru baruu qaban sinigalee. Miidiyaan karaa hundaanuu gabaasuu qaba. Rasaasni uummata kanarraa dhaabbatuu qaba. Sababa tokko malee rasaasaan waadamaa jira waan ta'eef rasaasni dhukaasni isaanirratti baname irraa dhaabbatuu qabaa jechuudha. Badii takka malee oromoon ajjeefamuun badii tokko malee oromoon qeeyisatti dhiinii isaa dhangala'uun dhaabbachuu qaba. Nigaa ilaa irraatu badii tokko malee oromoon lafa isarratti reefka meeqa qajeelchitee jirti. Reefka meeqa awwaaltee jirti. Haati ilmoo awwaaltee jirti. Ilmoon haadha awwaaltee jirti. Soo kanaafuu amma immoo kana booda gahuu qaba. Jaarraa 21 keessatti oromoon lafa isaa dhiisee deemuu qabu.
Oromon lafa isarra buqqee deemuu hin qabu akkanatti dubbachuun isinirra jiraata miidiyaa kanarra gabbaatanii jechuu. Sanyiin abiyyoota kaasaa'ee xamanjaa jala deemtee kofaltii. It's okay. Dhaggeeffadhaa. Akkana dubbachuun isinirra jiraata. Mootummaan arrabsinaa, mootummaan hin balaaleeffatinaa. Garuu dhugaa dhugaa himaa fi maaliif hin balaaleeffatinaa jee gaafa rakkoon nama seente. Rakkoo san ofirraa dhiibuudhaaf haala adeemsa ittiin nama tokko dubbistantu jiraa jechuudha. Isin galee. Jaarraa 21ffaa keessatti Oromoon lafa isaa dhiisee deemuu hin qabu, lafa isarratti dhiinni Oromoo dhangala'uu hin qabu, haati du'uu hin qabdu, ilmoon du'uu hin qabdu, manguddoon du'uu hin qabu. Baddii tokko malee du'aa jira waan ta'eef. Rakkoon uummata sirkaadhaa haa dhagaamu. Sagaleen uummata sirkaadhaa haa dhagaamu. Hundi keessanuu sagalee taafii. Hundi keessanuu viidiyoo hojjadhaa. Sheer godhaa. Haa dhagaamu. Dhageessisa sagalee isaanii. Hundi keessanuu jechuudha. Arra yoo ati as teessee uummata kanaaf hin adoodiin booru mana keessatti wanni akkanaa dhufuu danda'a. Booru arra mana keenya keessaa namni jaa yoo dhume yoo jaa ifirratti yaada. Silaa arra mana kiyya teewoo. Silaa arra faamiliiti yaa teewoo jaa yaada. Isin galee wanni tokko gisee godhame ifirratti yaaduu wayyalaan osoo namarratti harka laatiin booru harki sirra laatama waan ta'eef. Namni 4 nama istiil nama 5 jirtan. Na dhaggeeffadhaa uummata Oromoo anis Oromoorraan dhaladhe hundi keenyaa tokko laan waan isinirraa garagar ta'eef hin jiru. Anis Oromoon hin jaalladhu, isinis Oromoon hin jaallattan. Anas biratti dirqama Oromummaa fi jaala Oromummaa fi dhiiga uummata kiyyaaf hadootuutu as bira ta'ee na dubbisiisa malee takkiin waan biraa jiraateetii miti dhaggeeffadhaa. Takkiin immoo akkumatti elektirikaa miti kanuma useeuma haasawaa oolu amata dheeraa kana guutuu. Gizee namni haasee waan takka wanne hojiirra oolchuu qabdan. Nuti yoo haasofne yoo isin haasofne immoo duwwiit godhuu qabdan waan tokko sheer godhuu qabdan. Yoo isin sheerin godhi yoo isin duwwiitin godhi maal dubbanna dubbanta asirraa. Egaa isinii barka uummanni akka sagalee harkatu haa godhuu danda'u bara. Warra as taa'ee komantii barreessu taaptaa godhu isintu uummanni kun akka sagalee harkatu godhuu danda'a. Isin galee? Ani immoo gama feesbuukaan illee laayifii seenuu deema gama galgalaa. Achiin illee hoottaana caqasaa. Feesbuukni kiyya akkaawuntii kiyya jala jira. Akkaawuntii tiktookii kiyya. Feesbuuk kiyya sarchi godhattan. Balaaqalaan feesbuukuma kiyya banatti ayidoonnoo. Feesbuukni kiyya namni harkaan jiru. Akkaawuntii tiktookii jala baay'oo jala feesbuukni kiyya isiniif jira. Achiin koottaa gama feesbuukaanii dubbanna jechuu. Amma waan tiktookiidhaan waliin dubbachuu barbaadeef akka isin viidiyoon amma hojjadhee dhufee. Deemtanii nama 20 takkaatu duwwiit godhee yaa'e. Maal jechuun nama 20 takka jechuun? Namni. Re bayyee jalaartan maal waan tokko golaanaa sa'a jiraan? Bayyee jalaa jiru. Yoo namaaf as ta'etti bayyi. Nama seeraan erga madiinaatiin dhufte. Diina maali? Waajjallee Oromooti hundi jalaa afaan Oromoo barreessaaru. Reef illee barra koonkee koomantii fayyadamuu jalqabde kuni leenca boota jennaan ajandaa jijjiirte bar reef si jaalatanii. Yaada uummataa fudhachuun dirqama. Yaada uummataa fudhachuun dirqama. Nu caalu irsaa. Sutaas kamaal anas isinis caaluu danda'u warri komeentii irraa kun tuffachuun hin ta'u. Wallaahii laayivii balatanii taa'uun beekaa nama hin godhu. Namni 7 dalaalee beekaa miti. Ati warri koomantii kun. Laala uummanni koomantii irra jiru kan piroofeesaraa waa hunda caalu jira. Carraa mana badachuu dadhabe malee. Anama gaafii takka qaba. Tokkoffaa irratti mubaarak haayitii kiyya bahee jecha. Waa'ee qarqaarsa uummata walloodhaa mallaqa hin hatte jedhee nama duula sirra bare jira. Osbiyyee dhaabbadhu haala kanaarra. Waslaadha. Maaltu haala kana keessi galchi? Jechuun akka waan nuti amma duula saniif sirratti banneetitti uummanni deebi'ee baga haayitii isaa bahee jira. Nuti kan wallollee mubaarakiin waa'ee mallaqa haa. Nu haa wallollee beenna. Dhumatti dubbii waan akka namaa gaafattaa keessa galtee waan akka namaa gaafattaa. Waan si ilaallee. Adama fakkeenyaa fi adama akka mataa kiyyaatitti fakkeenyaa fi waa'ee mallaqa waan si dabarsoo ilaallanne bannaa taachuu dhiisaa ammas kanas bakkaa yoo 20 garuu keessatti malee. Waan isin ilaallanne keessa hin galinaa of hin galchinaa. Isin hin jenne namni dhufe.
kundimma sin irraa abaga baga salpatani baga kasta dani baga kana ta dani jira ne tinin ammu jore ne abani abuti isni ojina fita tuba kana abdi mu kana wannan tai rabbi rasi dufne wannan kulkulumma wannan wallahi rabbi radu wallahi rabbi radu ne ga wale in kabarin ngiri yakka rabbi radu wallahi kulkulumma dagai ila dagai sire sitti rabbi rasi num ne la rabbi rasi dama sikke ma rabbi wai sitti kwasi wai sitti kwa la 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 rabbi taka ke basi jeri daman jeri dagai haka ke bas tayyib hawari haka ke basu kun warra ka ke basi am media rati fihi mukuni ya jaran gurban kana akka ilmati tilala akka obbolesa tilala ulla waljira ana tuqulqulesa oromo natti kenna ani ala sinke abbagadati natti kenna jede ke sadufe si dubise kuno qulqulese gurban kuno nagaya maje tudabe haga akka nusitti dul akka ummanni sinya tuma goda warru manara dugasi yargu kun eh obbolesu Oye. Warra gastirati dugasi arge kun haga dula gud. Netti kenna je dubbi ma fudatu dabe.